balaalin fatuuf dhiifama gaafachaa nuti waa'ee afuura taasofna. Han nu gaggeessus afuura innimmoo afuura qulqulluudha. Maqaa abbaa maqaa ilmaa afuura qulqulluu kan jennu maqaa afuura qulqulluutiin deemna han nu gaggeessus isa kanaaf namni akka beekamu nu beeku kan barbaannu gatii takka bu'aa biyya lafaa argachuuf miti tokko bu'aa mootummaa waaqayyoo dhaaludha. Inni attaaneemmoo uummata keenya gammachiisudha. Sabuma kaanillee uummata Oromoo kan hin ta'inillee gammachiisuudhaaf halkanii guyyaa kaanna. Kanaafuu akka kuni beekamu barbaanna. Egaa waa'ee itti deebi'u anan barbaadu. Ani aangoo anatu kennaaf malee namni naa kennuu hin danda'u. Biyya kiyyarra jiraadhe uummanni kun hundi na muude. Qabaataa beekan gaggeessan hundi na wajjin jiraate anatu aangoo namaa kenna malee aangoo namni naa kennuu hin danda'u amma bara kan. Duruu waggaan hojjeddu aangoo barbaadita guyyaa tokko hojjedhee hin beeku. Aangoo kiyyarraa hin bu'edhee guyyaa tokko immoo dhugaa dubbachuudhaaf fuulduratti duubatti deebi'ee hin beeku. Dhugaa jiru hunda gaggeessitoonni akka waaqatitti sodaatamu fuulduratti dhugaadha ta'ee argamna. Fuulduratti an dubbadha. Kanuma. Ittaansee namoonni kaanis itti kennanii. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Kabajamoo Liqaalaaf Luba Balaayii Mokonnin walitti qabaa kurree gurmeessituu mana lubummaa Oromiyaa. Kabajamoo Malaaka Gannat Qoomoos Abbaa Gabra Maariyaam itti aanaa kurree gurmeessituu mana lubummaa Oromiyaa. Kabajamoo abbaa keenya Luba Badhaasaa itti aanaa barreessaa koree gurmeessituu mana lubummaa Oromiyaa. Kabajamtoota miseensota koree, kabajamtoota abbootii fi haadholii hundumtuu akkaataa aangoo keessaniin. Hordoftoonni amantaa ortodoksii fi uummattoonni biyya kanaa sabaaf sablammoonni hundinuu duraan dursee maqaa waaqayyootiin nageenya keenya isinitti dhaamna. Itti aansuudhaan qabxiiwwan muraasa irratti yaada gara kootiin jiruun ibsuudhaaf yaala. Miidiyaa irratti tibbana koree kana gidduutti waldhabbiin akka jiruu fi waliigalteen akka dhabame oduuwwan adda addaa odeeffannoon adda addaa ba'aa turanii jiru. Odeeffannoon kuni garuu dhara ta'uusaa mirkaneessuudhaafan fedha. Haa ta'ullee malee miidiyaawwan adda addaa akka waan nu biratti waldhabbiin jiru waliigalteen hin jirree fi akkasumas abbaan keenya Liqaalaaf Lubni Balaayii Mokonnin garee beetaknatii keessa jiraniin yookaan abbootii bira jiran waliin itti gaafatamummaa itti aanaa hojii adeemsisaa waliigalaa fudhachuudhaan koree kana akka waan dhiisaniitti dubbatamaa turee jira. Kuni dhara ta'uusaa carraa kanatti fayyadamee isiniif mirkaneessuun barbaada. Dhimma kanarratti bal'inaanis mari'anneerraa haasofnee jirra. Haasofnees mari'anneetis wanti wal hubanne maalidhaa? Nu gidduu waldhabbiin tokkoyyuu akka hin jirre gama Luba Balaayiinis wanni akkanaa akka hin jirre mirkaneeffachuu dandeenyee jirra. Haa ta'ullee malee odeeffannoo kana nu gargaaruudhaafis jedhanii nu mormuudhaafis jedhanii warreen miidiyaa irratti ibsuudhaaf yaalan jiru gareen lamaanuu dhugaa kana akka hubatan barbaanna. Warreen dogoggoraan miidiyaa adda addaatirraa odeeffannoo argatan irratti hundaa'anii too yaada kana ibsanis dhugaa amma jiru kana hubatanii nu gidduu tokkummaa jiru kana uummataaf akka nu raabsanii fi nu beeksisan carraa kanatti fayyadamee waamicha dabarsuun barbaada. Qabatamaadhaan akka nuuf hubatamu kan barbaannu nuti kan gaafanne manni lubummaa Oromiyaa akka nuuf dhaabbatudha malee nu keessaan namni wayii muudamee akka aangoo argatus hin gaafanne. Waan hin gaafanneen akka waan deebiin keenya nuuf deebi'ettis harka keenya marannee sababni itti teenyuufis hin jiru. Nu keessaas namni bakka nu bu'eetu adeemu immoo waan nuti hin gaafanneen garee biroo waliin negosheeti carraan itti godhu hin jiraatu. Jiraatus fudhataman qabu. Kanaaf akka nuuf hubatamu kan barbaannu gaafiin keenya mana lubummaa Oromiyaa erga ta'ee gaafiin sun akka nu deebi'uuf hojjenna. Haga gaafiin sun nuuf deebi'uutti halkanii guyyaa waan nurraa eegamu hundayyuu ni raawwanna. Aarsaa barbaachisaa ta'es akka hayyama waaqayyootti akka waaqni dandeessisetti kan faluudhaaf qophiidha. Gama birootiin koree keenya keessaa maallaqaan moksifameetis namni gara biraa deeme akka jiru wanti afarfamu ni jira.
imma sararchise kana duras haasa taasisa turrejirra kuni kayaddame nugala nugiddutti addaddumma uumani then koreen keenya akka diigamuu fi akka kaayyoon kun daanditti hafuudha malee gaafiin keenya gaafii maallaqas miti gaafii aangoo nama dhuunfaas miti gaafii beeteknati oromiyaa waan ta'eef gama kanaanis wanti ka'e fudhatama kan qabu miti akka waliigalaatti ibsa har'a dhiyaates yoo ilaallu koreen kun akka waan dinagdee wayii gurmeeffachuudhaa fi dhaabbata daldalaa wayii gurmeeffachuudhaa fi dhaabbatee fi akka waan dhimma afuuraa of keessaa hin qabnetti wanti ka'e ni jira. Dhugaa dubbachuudhaaf ifaanifatti kana duras kaasnee jirra. Wanti fottoqsuudhaafis yaadne hin jiru. Mana kiristaanaa tokkittiitti paatriyaarkii tokkichaa fi siinodoosii tokkichatti ni amanna. Kanaan ala dhimmoota jiran irratti ammoo wanni faayidaa keenya dhuunfaadhaaf dinagdee keenya cimsachuudhaafis hojjenne hin jiru. Caasaan mana lubummaa Oromiyaa. Giddugaleessummaan bulchiinsa mana kiristaanaa ortodoksii Itoophiyaa akkuma eegametti ta'ee akka naannoo Oromiyaatti tajaajiloota jiru akka gurmeessuudha malee kan gaafanne wanni biraa faayidaa dhuunfaa keenyaaf wanni nuti achi keessatti gaafanne akka hin jirre carraa kanatti fayyadamee ibsuun barbaada. Ulfaadha. Kabajamtoota abbootii keenya akkuma sadarkaa keessanitti akkasuma kabajamtoota koree qindeessituu beeteknatii Oromiyaatii fi uummata Itoophiyaatii fi keessattuu uummata Oromiyaa keessa jiranitaaf. Nageenyu waaqayyoota naaga'uun jedha. Kanatti taasisuudha maqaan koo Dr. Jaarraa jedhama. Dr. Jaarraa sammuu maqaan kiristinaa koo Gabra Yesuusii. Koree qindeessituu kana keessatti koreedha. Kana keessa wajjumaan turre gara ogaa tokko caalaa keessa turre irra wajjumaan. Har'as immoo ani kanarratti kenninu wantoota tokko tokko kanarratti ka'e yeroo baay'ee gara miidiyaatti dhufuu keenya dhiisuu keenyarraa fi duuba teenyee hojjechuu keenyarraa kan ka'erraa. Silaa duraan fuulduraa kaatu warra duwwaatti maaliif hafanii kan duwwaatti hafan kun keessaa bahaniiti laata kan jedhan irraa ka'isaan miidiyaan tokko tokko wanta dabarsiisan irratti yaada ifa ta'e dabarsuufi ejjennoo qabnu ibsuufi. Kanaaf miidiyaadhaan kan darbaa turan kan immoo feesbuukiidhaa fi sooshaal miidiyaadhaan kan darbaa ture irraa wanti dhageenyes wanta agarree jira. Keessattuu maqaa keenya dha'uudhaan maqaan wajjin jiru dha'uudhaan koreen kun koree kana keessaa. Koreen kunaan keessaa ba'e ta'uu fi ayyaata kana dhaabee yaada biraa keessa gale soo jedhamu baate yaada kana dura dhaabuu keenya kan agarsiisu waan tokko tokko ba'ee ture. Yaadota akkas akkasiisuun duraanoo beeknaa akka dhufan iyyaanna irratti haasaa deemne koree keenya wajjin haasaa turreerra. Dhumarra gaafa qabsoo kanatti jabeessaa dhufne wanti addaan nu baasuuf haala ittiin addaan nu baasuuf hojjetamu tooftaa hojjetamu keessaa. Nu walitti buusuuf kan nu addaan baasuuf ilaalcha addaan baasuu fi qaama addaan ba'u humna hin dhufa hin jenne santu dhufe isa ta'uuf hin riifanne nuyi koreen kun hin riifanne deebisti kennuuf isin kaanne maaliif qabsoo keenya hin beekna eessa akka kaane beekna eessa ga'us akka deemnu beekna qabsoon kan kun lafarraa ta'u dhumni isaa waaqayyoorraa akka ta'u beekna balbala waaqayyoorraa waan ta'eef kanaaf kanarratti namoonni amma barbaadannaa yeroo barbaadannaa kaasu. Wajjin kaanee isa kaasaan deemnu wanti ijaaraa jiru wanti gochaa jiru wanta hafuura qulqullootiin wal qabatu wanta fayyina lubbuutiin wal qabatu waan ta'eef namoonni fedhii biraa qaama irraa kaanennaa kaasaa fedhuma isaan hordofnee too'i deebisaan deemne barbaachisaa yoo ta'e immoo gaafa barbaachisaa haala kanaatiin miidiyaan duu dhaga'uu arguu danda'uun ibsamuu waan danda'uuf tokko tokko walitti deebisuurra waan tokko bakka hundumaa deebisuun gaariidha kan jedhu irraan ka'e waan ta'eef koreen keenya koree jabaataa ta'uusaa. Koree ergaan itti kenname abbiyyoota irraa itti kenname halkaniif guyyaa bakka seenii ba'ee dhametti aan hojjechaa turee fi har'a ibsi kun amma ba'uttu humna ta'ee kan dhufe koreen jabaataa jiraachuu isaatii fi koreen kun har'as jabeenya isaa qabatee hojjechaa kan jiru ta'uusaa. Ana qofaa miti har'as warratti sitti mul'anne koreen jajjabaataan keessa jiran jiru kun beekamuun irraadha. Inni biraati wantoota tokko tokko irratti immoo isaanis keessattuu. Abbaa keenya walitti qabaa keenya kan karaa isaanii wanti ka'u kun wanta dhagaa guddaa gaara irraa gadi gadhiifamu dhagaan xinnoo fi guddaan qabdu dhagaan kaanaan dhagaan haala saniitiin wantoonni godhamu lolli kaka'u kun maal akka barbaadameef karaa biraatiin dadhabnaan automaatikalii karaa abbootiitiin immoo keessattuu abbootii keenya irratti kan ka'e kun keessattuu keespalaa irratti kan ka'e kun dhugaadhaan yoo ta'e namoonni baay'ee. Dhugaadhaa laa ta'e jedhanii nuyi beekna icciitii kana beekna waanif garamus hin beekna abbaan keenya fedhii akkanaa qabaatanii miti oduu fedhii biraatu qabaatanii kan agatanii gara biraa nama yaadanii miti maaliif isaaniif fuudhe kana isaaniif yaada kana
yaada kana burqisanis namni itti dabalamaa baay'echaa dhufe rarrage. Yaada ofii isaaniitti fuudhan kana qabsoo ofii isaaniitti qabsa'anii wajjin qabsaa fuudhan kana abbaa ta'anii asiin gahan kana eerratti gatanii deemamanii. Oduu gowwummaa hin jedhamu jira. Oduu gowwummaatti. Nuyis immoo oduu gowwummaa kana uummannis kana dhageeffachuu. Warri gowwaan godhatee kan haasa'u ammam gabna akka taane akka beekan ammas miidiyaa irra baanee haasa'uun dhiisuun keenya hojiirra jiraachuu keenya akka beekan kan akka nu hubatan barbaanna. Abbaa keenya irratti wanti ka'u kun soba ta'uu fi koree keessas ta'e alaayis ta'e biyya keessas namoonni jiran wantoonni laallamaa ture irrattis isaanis wanta irra geejjisanii dhufa waan gochaa dhufa waan hojjechaa turan koree kana jala ibsa kennaa waan turaniif wanti nu shakkisiise wanti shakkames karaa keenyaatiin hin jiru. Karaa biraatiin shakkanii kana jedhan kana gufachiisuuf waan ta'eef kun immoo gufatu abbaan keenyas kanarra hin jiranu uummanni akka kana hubatan barbaanna. Inni biraa kanarratti wanti kaasuu barbaannu boroiftaan seechi maal goona kan jedhu saniif uummanni keenya nu wajjin qabsoon kun qabsoo keenya qofaa miti. Qabsoomnu nuyi beekta kennaatiin kan immoo beekta kiristaanaa kan immoo amantaa bakka lama sadiitti baasuu miti amantittii jabeessudha. Keessattuu rakkoon ortodoksii akka Itoophiyaatti jiru abbootii achi jirunis ta'ee barsiisota jirunis ta'ee uummata jirunis kan ka'u keessaa inni tokko rakkoo good governance afaan ingiliffaatiin yookaan immoo bulchiinsa gaarii dhabamuun rakkoo jira kan jedhamu sun. Kun ani akkatu maali nu hojjenne akkanaa kun immoo bulchiinsa gaarii istiraakcharii jijjiirte achuma jalatti istiraakcharii jijjiirte isa isa fooyyessaa deemuudhaan rakkoon kun hiikkatu kan jedhu irraa kaanee kan godhame waan biraa ilaallame miti akkuma abbootiinis obboleessi kiyyasas kaasanitti dogmaa qinnoonaa adeemsi beekta kennaatii. Ortodoksii Itoophiyaa ittiin deemtu ala ittiin deemu otoo hin taane adeemsa san uummataan afaasaatiin akka adasaatti bakka jiru irratti halkanis guyyaas hirra ga'uuf uummata achii gadhiisee gara biraatti deemaa jiru kana ofitti deebisuuf kan jiru san immoo jabeessinee itti fufsiisuuf boorummoo sirrii haareen dhufeen wajjin haala itti fufu gochuudha malee tokkoffaa qabeenya barbaada beeti miti. Qabeenya eenyu Oromiyaa keessatti qabeenya kamirraa fudhatama silaanuma isaati. Kamirraa fudhatama? Kun gaaffii wantoonni akkanaatti wal qabatu kuni hojii amma kaane kana nu gufachiisuu hin danda'u nu hojjennaa halkanis guyyaas an gaafanne akkuma ka'e beekta kennaatti Oromiyaa dhaabudha. Pereed. Kana barbaanna. Kana naa goonu wanta hin barbaachisne haala hin barbaachisne ni miti gochaa jiru. Karaa barbaachisuun haala barbaachisne deemaa jiraachuu keenya uummanni keenya akka ooluu kanaaf tasgabbaa jirra. Sodaadhaaf miti tasgabbaa kan jirru kana hubachiisaa deemuuf ta'uusaa akka uummannis ni hubatu kana wajjin immoo uummanni nu wajjin akka qabsaa'u amma dhumaatitti itti qabsoofnaa kanarra jirra kan jedhu kana ibsu dhaafananii galatooma. Maqaa abbaa, maqaa ilmaa, maqaa hafuura qulqulluu. Waaqayyoo tokkotti ni amanna. Ameen. Kabajamoo abbaa keenyaa liqaa ilaaf luba balaayi mokkonnin walitti qabaa hundeessituu mana lubummaa Oromiyaa. Kabajamoo abbaa keenyaa malaaka kennet qomoos abbaa Gabra Maariyaam Nagaasaa itti aanaa gurmeessituu mana lubummaa Oromiyaa. Kabajamoo obboleessa keenya barsiisaa Haayile Mikaa'el Taaddasaa barreessaa olaanaa mana lubummaa Oromiyaa. Kabajamtoota koreewwan gurmeessituu mana lubummaa Oromiyaadhaa fi uummata Itoophiyaa hundumaaf keessumattuu uummata Oromoo hundaatiif nagaa koo jalqaba isinii dhiyeessuun barbaada. Nagaa kootti aansee manni lubummaa Oromiyaa akka gurmaa'uuf koreen kun ifatti ibsa kennee hojii edda eegaleen as deeggartoonni keenya baay'een biyya alaaf biyya keessa jirtan hordoftoonni amantaa ortodoksiidhaaf kan hin taane hundumtuus wal faana deeggarsa nu gochaa turtaniif maqaa waaqayyootiin galata isiniif dhiyeessuun barbaada. Kana ta'ee osoo jiru garuu torban kana keessaa
media hawasarratti wantonni tokko tokko kore kana gargar addanu qoduudaf wanti daddarba ture dagenye tujirra umanni kenya bayen nufana jirtanis esakka genye malirakka jiru kan nordofa turtani jalalanu ufqabdani fi jalala manokul kulumma kenya ufqabdanirra kan kase mufachun kesan argine tujir hata male qormatikun akkanne dufu durumayyu koren kenya jabese ni amana nibeka kesuma manalubumma amanta orthodoxi kesatti lubonni imana dacha da kan nur kajru imana dacham kun tokko imana manakul kulumma amanta orthodox tawaidoti lamma fanimo umma amanta imana ummata kenyati egagafa ummata kana tajajiludaf ummata kana kessa dibamne garamana waqayyotti dufne galfata funeerra galfata nyachun immo ada kenyamti galfata nyannu kana fi akkawannui galfata nyannetti akkawannui imana ballesnetti kan